Kai mootu jabaadhu kai. Kau? Ammaanuu kan ciifte maal goota fardarra yeroo baate. Akkanatti qabama farda biyya keenyaatti. Yaabbachuufoo. Yaabbachuu moo? Yaabbachuu wannoo qaba. Gaabbinaas qaba, macaanyaas qaba. Yoo muddamtee gaabbinaatti teessaa daftee qaqqabda jechuudha. Kanaafuu amma gulufsiisuudhaaf qophoofteera. Namuu addatee adda? Kuni seenotiraakii aadaa Oromooti. Kai mootu jabaadhu kai. Kau? Ammaanuu kan ciifte maal goota fardarra yeroo baate. Akkanatti qabama farda biyya keenyaatti. Yaabbachuufoo. Yaabbachuu moo? Yaabbachuu wannoo qaba. Gaabbinaas qaba, macaanyaas qaba. Yoo muddamtee gaabbinaatti teessaa daftee qaqqabda jechuudha. Kanaafuu amma gulufsiisuudhaaf qophoofteera. Namuu addatee adda? Kuni seenotiraakii aadaa Oromooti. Ani garuu waa tokkon jedha. Haala kana hoggaanan ilaalu lijaara editu farda kana yaabbachuudhaaf qophaa'e moo farda kanatu lijaarri yaabbachuu qophaa'e? Haalli jiru akka farda kanatu yaabbachuu qophaa'e. Kanaaf jala teesseere. Kaigaa.